Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee warra amantaa biraas akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii jajjabaattu bakka jiraattanii bakkuma jirtan maratti rabbii fayyaa nagaa isin haa godhu isiniin jecha warra YouTube chaanaalii kanaaf haarawaa taatan sabiskiraabii gochuu hin dagatina, laayikii gochuu hin dagatina, sheeriis yoo isinii danda'ame. Maal jechuu barbaadettanii? Wallahi viidiyoo caaltuun gadhiifte keessatti caaltuuttis yeroo tokko tokko baay'ee tokkoon viidiyoo tokko irratti hojjedhee itti aareen tures garuu immoo baga baafte mitiiree jedheen ammas yaane hiccitiin kun guddaan kun keessaa bahe waan ta'eef beektanii wanti tokko gaafa namni tokko waa tokko isinitti yaade wanti sun yookaan dhagahame irratti beekame akka inni fashilaa'u beeka. Garuu Saayidii waa gootee hin taane rabbiin sababa godhee caaltuudhuma sanatti beeksisee bilbila hajjiitti kennee akka inni bilbila sanaan rikeerdii inni hin beeku garuu siin rikeerdii gootee bilbila sanatti kennite. Sa'aatii tokko olii jedhaarti wanti jarri haasa'an dhaabatanii ta'aniitu moo dhaabataniitti maal jetti wallahi waan nama ajaa'ibu yaa subhaanallah yaa rabbi yaa kaaliqa ol ta'e yaa rabbi ati kana keessa nun makin yaa rabbi wallahi deemi jetti hindaaqoo gurraatti biti dhiigasii dhiiga hindaaqoo gurraatti sana suuraa kootti suuraa maamush jettu sanatti suuraa Saayid suuraa keetti deemii facaasii jette isinii galee obboleeyyan achi ka'ii jette dhiiga hindaaqoo sanaa yookaan gidaaratti dubbootti jedha gidaaratti barreessii manuma koo keessatti yookaan immoo lafatti barreessi waan kana hunda hojjedhu bor naa fidii kottu jetti. Inni biraan mamaan inni nama ajaa'ibee namanni deemi jette waraqaa wayii sitti kenna jette argitanii achuma keessatti waa qabdi jechuudha Afrikaa waraqaa sitti kennaa jette. Waraqaa kana namni seeraan yuutubaa caaltuu jala leetanii dhaggeeffattanii wallahi waa hunda isinii galee yaada. Deemi waraqaa kana yookaan saree yookaan adurree ajjeesii jette. Ajjeesii waraqaa kana afaan kaayi jette. Saree sana afaan si hodhii mee rabbi asitti na kolfisiise wallahi laazim sareen akkama afaan hodhofte a'uuzu billaahi mina deemi waraqaa kana sitti kenna saree sana afaan saree keessa kaayi afaan saree sana hodhi bakka namni hin argine gaara keessa geessi hawwaali dhiiga saree sanaa immoo qabrii maamush korra immoo facaasi jette. Argitanii obboleeyyan mee kana maal jettu isa maamushii sanallee dantaasiiti siit ittiin gaafatamaa uma feete hojjetattu garuu namatti zulmii kana hunda yaaduun si maaliif barbaachise? Geelayee koo miidhee geelayee koo akkas godhee jaalala qabsiisee maarree godhee anas Sumayyaa fi isa adda baasa jette. Ganaa kan Sumayyaa softaa jette kan hayyuuf isaan ganaan adda baasaa yoon addan baasin annamaa mitii jedharti. Maamush konnaa wajjin jiraa. Mee rabbiidhaatti akkamitti ilmi namaa saree afaan waraqaa afaan kaa'ee jechuudha barreeffamuun kinigaa waan barreeffame
waraqaa sana afaan kaa'ee saree sana immoo እንደገና bira taa'ee akka nama hin jiramte uffata yeroo biyyattuu uffanni nama duraa tarsanaan lilmoodhaan bira taa'anii hundi keessan hin beektan jedhee yaada. Hundi keessan hin beektanii yoo amma dhuftanii dagattan hin beeku malee uffannaa nama duraa cite lilmeedhaan taa'anii hodhassaan saree bira taa'ee ajjeesee ka'ee ganaa siichi afaansii lilmee sanaan baakkoo sanaan hodhee kafanee geessee bakka namni hin argine hawwaalee dhiigasiisan ammoo isa seenneen gadda muka sana qabbartee deemte isarra immoo facaasee fi akkasitti kunoo waan ati barbaadde sii godhee jedhee dhaqeetti muudha. Kun hariin eenyuuf jedhaa? Qarxaasi kun hariin eenyuuf akkana xaxaarti yoo jettani Sa'iidiin xaxaarti. Sa'iidii akka amartiitti akka qubeellaatti kaa'annee asiif achi deemnaa waan nu jenne malee hojjechuu hin danda'u. Argitanii obboleeyyan wallaahi yoo dhuguma gaa hidhaa sodaatee ani sinidhaa ani sin ajjeesisiisaa yoo dhuguma gaa ajiin kun hidhaa kana sodaatee waan isin jette kana guuta ta'e caaltuun viidiyoo asirratti waraaboo osoo hin taane bakka sahi jiru soyxee barbaadde bakka sahi jiru soyxee barbaadde miidiyaa irraa badeen biyyatti gale ta'e maallaa waaliman hin beeku. Waan kana jabaattee tattamaan akka Sa'iidoon beekee baree mungkin viidiyoo si arguunis hin mala mungkin isas hajjii baafteef aaree ol ba'uun dhiisus hin mala namaan galu jechaadha. Atattamaan waan godhamaaru kana hunda Sa'iidoon ga'uu qabdi. Maaliif Sa'iidoon nama galataati. Isiitu jarjaree isii dhaqee hajjii kana tolmoo si fudhatin baase malee Sa'iidii sa'aatii namni waadaa nyaatee bishaanitti dhugee garaatti galliqimsu keessa abshir jedhee waadaa sana eeggatee akkuma jedhe galmaan gahee kan jedhee kan balleessa isiidha malee Sa'iidii miti. Kanaaf bakka inni jirutti deemtee Sa'iidiin barbaaddee utuu hajjiinis ergachii bahee erga baree barbaadee sargee waan kana irratti raawwachuu isaas hin mala. Kanaaf egaa caaltuun immoo taa'uu hin qabdu jechaadha. Bilbilaan bilbiltee waa hunda isaa hin qabdi itti ergitee sagalee kan akka inni of eeggatu gochuu qabdi jedhaan. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota koo wallaahi ilmi namaa bakka rabbiin nu sattaru rabbiin nu eegu malee kan biyyaa baane waa biraati kan nu biyyaa baane waa hojjennu waa biraati. Rabbiin wallaahi kana keessa nu makiin jedhaati du'aa godha wallaahi laazim akkamitti ilmi namaa muka gabbaree hagabbartu isiitti hin gaafatama. Laakiin jireenya sa'i kana maaliif dadhabdiidhaan gaafin gabboo akka inni isii kana gargaare hin beekti immoo badiisii sababa caaltuu kanaanuu hiccitiin bultii isaa diigamte kanaayyuu barame jechuudha. Kanaaf akka inni immoo dhama'ee akka inni immoo akka jaraa sanatti hajjii fi doodiyamee bakka asiifachii tole jedhee ergamee maal jedhutti itti qotuu jettee hajjii ergaarte jechuudha. Kanaaf atattamaan caaltuun waan kanarratti hundooftee atattamaan gochuu qabdi jedha. Sa'iidiin barsiisuu qabdi. Kanaaf akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota koo wallaahi isin wallaahi yaa rabbi yaa gooftaa koo akkamitti jechuun
isii kanaan dura waan akkanaa hojjetaa ture natti fakkaata saree afaan hodhii. Akkasiniin jedha. Waan na dhaggeeffattaniif waan na hordoftaniif guddaa galatoomaa. Viidiyoo koommoonaa ilaalaa. Yoo isinittiin tollellee itti naabanaatii dhiisaa adeemaa isiniin jedha. Hamma viidiyoo biraatii walitti deebinutti nagaan naaf tura. Bye bye. Haasaan harkaa bade.